biftu gadi gaafan ta'e ilaalu kan na dhibe keessa namticha sammuu bottii kan akka abbaa gammachuutu yaadee taateessa baaseen hima dukkaanaa galee yoo ta'e gumbii maalii jira dubbadhee dhugaa hubachiisaa bubbullaan isa booricha narratti ijaartus kumaa samaraayyaa kee kaffeenatti daadhattus ekeraa bandaa Kita mormataatu inni soni bashaatu akka yaada isaatti kabbaaranitti guuraa maal jedhee jaarsichi kan sammuu shuntuuraa gaa'ela isaa ga'e kan namaa obbu injiruu kana argachuuf targoodhee rabbaan gammachuu injiruu kana argachuuf targoodhee rabbaan gammachuu abbaa gammachuu Pa. Ay jireenya biyya lafaa kana. Maalaan fakkaadhaan gaafa na filatu. Namaaf akkatti nama nyaannu dhabnee itti jedhani budaan moo maal jechuudha. Anamma tuffina mana ga'u. Ati nyaata hin nyaattuyi bishaan hin dhugduu. Bobbaas naan jedhu erga nuuf bare inuma nyaadha yoo manni isee beeka gaafa nuuf hin barreetu immoo abbaan bobbaas immoo peestaalii fayyaa naa kennee peestaalicha liqimseen akka itti nu qadhetee hin beeku yeroo ammaa jirutti inuma nyaadha maalan godha maal amma keessa beeyammi namni nyaata hin nyaattu naan jedhamu nyaata nama nyaanneen fakkaadhaan Cimu illee salphaatti fakkaata. Salphaatti nan fida. Kanaan booda namootuma yooman ajab hin gochiisu ta'e agarra. Ispoortii jedhee jechuudha. Haala be ispoortiin jaalala. Ispoortiin nageenyaa. Cimuun salphaadha. Ani kun ulfaatu bakki. Meeshaa tokko maalo cimuudhaaf waan hin godhin jedhama waan barbaade hin godhan cimuun qaba dirqama maal abba abba maani gurbaa maal jechaartaa maal jechaartaa ispoortii jechaarta maal taate maal ni caammaa kaasan ispoortiidha ispoortiidha ispoortii ta'uu barbaadde haala ispoortii nyaataa aree namni ollaa kana namni maqaa kun balleessin jira maqaa kee ol kaasuuf jedhee tan jechuudha ispoortii jechaara maqaa kee ol kaasuuf jedhee caammaa caccabaa ol kaastaare caammaa ciccitaa maqaan koo ol kaa'an jedheen siif jedheeni maanni abbaan kee maalan jedhan beektaa peestaalii liqimsiteeti maafin furdattuu naan jedhan haalan maal peestaalii liqimsite abbaan gaafa dhaladhe mee raaseen akkasiin jettu nama ollaa kaata akka naan jedhan maqaa kee bade yoona abbaa Phaabloos jedhan sana dhaayi maali ni moola deemaara nama warqee liqimsatee yeroo silaa qalanii keessaan guuranii inni warqee liqimse kan immoo peestaalii liqimse fakkaata gaafa dhaladhe maafa qaladhee garooni maali bobbaasi atoo minaan hin nyaattu minaan nyaadhu minaan didee beeka
Lojoo fa'aa fiddaa tuuti. Lojoo fa'aa Phaabalii fa'aa fiddoo maal? Phaabalii nyaadhee nama ta'a. Phaabalii gaa isa beeku beeka. Phaaphaanii nyaata beekamaa. Amma kanaaf maal haa ta'u jechaa hartati. Haa ta'an beekaree maqaa koo badaadha. Mani ispoortii hojjetee cimuun barbaadan. Ji'a kanatti. Kaayi lafam! Kaayi laf! Sammuun kee hojjechuu didaati. Maalaan godhee ispoortiidha maalii abba? Ispoortii osoo hin taane qooda isaa birriin barbaadu karaa ni dhufu. Birriin barbaadu birrii qabaattee naani ispoortii hojjetee mataan isaa achi gaggagu mataan isaa dhidhiitee anni isaa dhidhiitee achi gaggagu qasa. Kaayi lafa! Maali kun maal taate? Ani akka warra kaanii cimoo furde deemu qabudha ispoortii hojjetee maal waan abba? Bakka kottu. Mataa ati qoo hin galtaa manatti hin galtaa mooti kaashalfiit na ala uutatu. Haaluma jiru kan nuti olaan jiru beektaa? Maaloodha maal taate? Fuudhiis na gochisiisa. Yoon fuudhee maaliin nyaachisaa kan jedhus na yaada. Har'a immoo hojii waan sitti tolu tokko si gammachiisuuf waan addaa siif deera. Maaloodha? Kennaa addaa ati hin gammadde kan iyyaatu baay'eetti gammadda. Maaloodha wanticha daraa? Baay'eetti gammadda turti. Magaalaa katamaa deemee si bitee baay'ee gammaddaa turti. Baay'ee kennichi kennaa addaati. Maalidha? Akka warra fiilmiidhaatti si kennu. Maani? Ija kee akka godhee jiruun fattaa ija kee walitti qabataa. Lakki ani isaan barbaadu akka namatti naa kenna. Akkasuma jiruun fadhu maali kennaadha maal taateeti baay'ee gammadda. Jiruun fadhu kaa akkee aanneeti yeroo hundaa. Kennaa koo. Maani birrii baay'ee maastii mataa dhugaa. Kanan si bite ka ittiin filattee bareeddaadhe. Fudhu kaa kennaa. Baay'ee galatooma ishee. Gaafan si fuudhu immoo kan biraa siin bite beekamaadha. Baay'ee kana malee kan biraawwan irraanfadhe baay'ee jira. Inni irraanfadhe siin bita booda. Lakki isaan moo barbaadu dhugaa isaan barbaadu isaan bite. Isaan bite ilaa abbaan koo mana. Siin bitan jedhu. Jechuun siin bitaa haalati. Ija keettuun gootoo barbaadde akkati bareedduufi. Maal? Saqayii dibatanii nama sitti. Toon? Lakki ana dhugaa ana isaan dibadha. Siin bitu. Nan caqacaqin. Isa yoo abbaan koo gaafa sana jechuudha. Akkanumatti iyyuu ijoollee irratti yoo argeenaan hin maraata ana akkasitti dibadha. Maqaa abbaa keetiin abbaa gammachuu miti. Lafaattan gadaadha isaa dabala. Lafattan gadaadha isaa dabala si fuudha malee akka isa hin himne beektaati. Har'a maal ta'aa jirta? Har'a waan barbaadeen taa'aara manni maal ta'aa jirtaani? Har'a maa natu haasa'a akka kanaan duraan soraadhaadha isitti. Na soraadhaa akka kanaan dura. Maal argatte? Lafattan haadha isaatti jira. Namichicha abbaa gammachuu. Abbaa gammachuu. Abbaa daffara yeroo hundaa. Dhiisin jettuu tanaan jechuudha. Maanni haaruu jedhama. Sin dabaddaba. Dullaa fudhadhe. Waayiqi. Har'atti waan kun dubbanne. Ana moo? Anaare. Cal jedhe. Ati mana sin fuunee ganaa si fuudhaa. Callistee nama dhaggeeffatti. Akka agartee naasoftu. Maanni haaruu jedhama. Hin aarta akka barbaade taa'aadha. Har'a haari. Argoota aartee maal fidda? Basho. Qoy. Har'as naalumatti. Maal gootati namicha kana? Na bukeerti abbaa gammachuu. Har'a callis. Callis har'a. Safuun bade. Maali safuun badeen? Maalaan callisa mana koo dhuftee isayyuu tasu. Har'atti hin dubbattu. Isheen hiriyaa kooti. Mana kootti moo? Mana keessa deematti. Deematti har'a. Deemnis. Na adeem. Akka adda soraadha moo? Har'a si soraadha moo? Har'a si soraadha moo? Sodaakin qaamoon. Akka adda si baqadha jedheeti. Sodaakin qaamoon. Ganna dhiisati moo maaloodha? Maalati? Naan mucaan kee si soraadha akka kana duraan. Mucaako. Of kabaji humnaan qabdu yeroo na dafisiista. Soraan waan soraadha sitti fakkaate. Mucaako. Maal mucaan kee? Mucaako. Qoosaa wallaalte. Beekaan sirriisi. Wayyoo.
Of kabaji kanaan booda of kabaji. Abboollitti. Ay si fedhee reebama. Of kabaji maal isaatti reebamta? Ay. Sodaayeen qaamoo. Barbaadde. Maannati moo maaloodha? Kana booddee jechuudha. Ija koo keessa hin ilaalin kana booddee. Badii. Sababan si gabbaruuf hin qabu ishee. Inni mansinnisu. Inni argita isa ishee. Badii. Sinsa soba maal? Waa'ee abbaa koo irratti immoo qaldiin hin jiru ishee. Gabbaasi, gabbaasi. Kota abbaa gammachu. Isa dhiisiitii ana tuqqee ishee barbaadde ishee. Sodaa isaa miti ana kottuu tuqqee barbaadde ishee. Waa'ee abbaa koo irratti qaldiin hin jiru kana booddee. Kottu mokkore. Egaa sirrisee. Innuftee. Lakki qoyyu waan hin dandeenye. Yookiin isa yookiin ana filadhu. Hardhuma. Kana booddee waa'ee abbaa koo irratti qaldiin hin jiru. Abbaa filatte filadhu. An ol galee. Deemi. Beesan naqa. Iddoo barbaadde deemuu dandeessa. Kana booddee waa'ee abbaa koo irratti qaldiin hin jiru ishee. Sitti meera kana duras maqaa abbaa kootiin kaasin siin jedhee. Ani fati kana booddee wal hin beeknu ayee. Bobbaa. Maal taate? Maal taate? Bashaatu. Oo. Bashaatu. Maal taate? Maal taate? Bashaatu laay. Maal taate? Bashee. Maa bakka keessa ciistaati? Abjuu wayii abjuu addee ture. Abjuu maali? Eessaa dhufa artaati? Ani immoo mana abbaan koo hojiirra jira. Achumaan gadi bu'eenii wayii fidadheenii si arguu dhufe. Kanaafatu walii lollee garuu irraa. Ani fati immoo lakkee walii lollee. Walii lollee? Kottu taa'ime maalu kottu. Ishi garuu turshi. Turtu maal turtaani? Walii lolleedha. Isiinim. Abbaan kee nagaadha. Nagaa isaatiin noo. Kafarroo nagaa fattee. Abbaa kee moo? Abjuu irratti abjuu addee. Abjuu irratti abjuu addee. Abbaa kootti moo? Abjuu Akkamittiin? abjuu kootiin wallolli. Eenyu wajjin? Abbaa kee wajjin. Abbaa gammachuu wajjin. Maaniin immoo? Wallolli. Akkamitti? Abjuudha. Abjuudha garuu akkamitti? Mana keessa nan dhufee na lolanii nan rukute natti fakkaata. Abjuudha maali? Abjuudha. Nan rukute natti fakkaata. Achiin galabbatee ol kaanii ati mana kabaltee mana kabalameen deemee siin lola naan jette. Yeroo durii abjuun faallaadhaan hin jedhamti faallaataa baqqaa. Abjuun faallaataa maali? Hin beektu faallaataa. Wallolli jechuun jaalala keenyatu cimee jechuudha. Malee nama wallolleen seef. Siin amma baqqaan hin deema anuu isa jala dhokadheen bahe waan ta'eef qodaa wayii fidadheen hin bahe warra ollaarraa. Akkina gahaa qaban deessa. Ishii baqqaa nagaatti ishee. Ishii baqqaa. Saawwanti saaran immoo saawwanti saara beekte silaalee wajjin turra. Lakki ani yeroo baay'ee na rifachaa jira beektaa. Choo baqqaa. Ciao. Barbaadde. Maannati moo maaloodha? Cohan isai. Isai cohan. Isi guyyaa tokko baafadhe siin galle ati.